Faayidaawwan ajaa'ibaa buddeena xaafii nyaachuun fayyaa keenyaaf kan qaama keenyaaf qabu kan jedhu ilaalla. Akkuma beektan egaa waa'ee buddeenaa waan meeqatu haasa'ama. Tokko faayidaa hin qabu, kaaloorii hin qabu, maal hin qabu kan jedhamu jira. Akkasumas immoo faayidaa qabas kan jedhan jiru. Mee qorannoon buddeena xaafii nyaachuun fayyaa akkamii yookaan faayidaa akkamii fayyaa keenyaaf qaba kan jedhu. Kanneen gurguddoo ta'an akka armaan gadiittan isinitti hima. Chaanalii kana haaraa taanaan sabskiraayib gochuun maatii ta'uu hin dagatinaa. Kanaafuu gamee akka qorannootti akka saayinsiitti waa'ee faayidaa buddeenaa saayinsiin maal jedha kan jedhu kanneen gurguddoo ta'an isinitti hima. Tokkoffaan dhukkuba sukkaaraa to'annoo jala oolchuuf yookaan dhukkuba sukkaaraa to'achuuf gargaara. Xaafiin gilaayisemiik indeksiin isaa gadi aanaa waan ta'eef kaarboohayidireetiin suuta suutaan gara sukkaaraatti jijjiirama. Kana jechuun immoo osoo sukkaara dhiiga keenya keessaa baay'ee ol hin dabalin gara gulukoositti jijjiirama jechuudha. So akka sukkaarri dhiiga keenya keessa jiru hin daballe taasisaa waan ta'eef to'annoo dhukkuba sukkaaraaf ni gargaara jechuudha. So qorannoon akka agarsiisutti xaafiin dhukkuba sukkaaraa gosa lammaffaa yaaluu keessatti gahee guddaa akka qabu agarsiisa. Akkasumas xaafiin piroobaayotikii uumamaadha. Piroobaayotiksii uumamaadha jechuun egaa piroobaayotikii waan ta'eef fayyaa garaacha keenyaaf akkasumas fayyaa bullaa'insa sirna nyaataaf hedduu gargaara. Akkasumas adeemsi daakuun yookaan absorbiishin albuudota kan nuti nyaata keessaa argannu akkaataa isaan itti absorbi ta'an akka isaan jajjabaatan taasisa. So absorbiishinii albuudota adda adda soorata keessaa argannu illee akka ariifatu taasisa jechuudha. Inni gara biroon hir'ina dhiigaa ittisuufidha. Iron power house jedhama. Akkuma beektan egaa xaafiin ayireen hedduu of keessaa qaba. Ayireenii hedduu of keessaa qabu kun immoo hir'ina dhiigaa sababa ayireeniin dhufu ittisuuf gargaara. Kana malees ayireeniin dabalata kaalshiyeemii, maagneziyeemii fi mangaaneezii fa'aa of keessaa qaba. Inni arfaffaan immoo soorata giluuteenii hin qabne keessaa isa tokkodha. So giluuteen firii dayitii jechuudha. Xaafiin uumamaan giluuteenii irraa bilisa waan ta'eef namoota dhibee siiliyaak diiziz jedhamu yookaan allerjii giluuteenii qabaniif filannoo guddaa fi kan nageenya qabudha jechuudha. Akkasumas pirootiiniin guutuudha. Xaafiin midhaan addaa yoo ta'u, amiinoo asiidota barbaachisoo 9 ijaarsa maashaatiif yookaan qaama keenyaaf barbaachisan hunda of keessaa qaba. So hir'ina dhiigaa sababa reetiin dhufuun ittisaa namoota dhibee siiliyaak diizii qabanii fi giluuteenii waan hin qabneef gaariidha. Akkasumas pirootiiniin guutuudha jechuudha. Inni gara biraan waa'ee halluudha. Namoonni tokko xaafiin diimaan kan adii ni caala. Tokko immoo adiitu irra filatamaa jiru. Akka waliigalaatti xaafiin halluun diimaan xaafii halluu adii caalaa gaariidha. Sababni isaas qabiyyee ayireenii fi kaalshiyeemii baay'ee waan of keessaa qabuuf keessumaa namoota hir'ina dhiigaa qabaniif yookaan saaxilamaniif xaafii diimaatu gaariidha jechuudha. Dabalataanis xaafii kana yookaan buddeen xaafii irraa tolfame kana yeroo nyaannu kuduraalee fi muduraalee adda addaa akkasumas kanneen akka baaqelaa, foon fa'aa waliin nyaachuun soorata guutuu isa taasisa jechuudha. Kanaaf egaa buddeen xaafii irraa hojjetame faayidaa hedduu qaba. Kan ammoo fayyaa adda addaaf waan fayyaduuf qaama keenyaaf soorata xaafii qabu nyaachuun faayidaa hedduu qaba akka waliigalaatti. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatooma. Turtii gaarii.